Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota suuraa hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya Rabbii isin bira gatu. Waa'ee Saidootii fi Roozaa wal qabatee Adaamaan deemaa jee ture. Naaf hin mijanne jechuudha. Isaan illee gartee manatti wal galfatanii jiranii waan jamu jira. San hundi isin qabadhatiin jira, garuu arraan tana wanni dhufe waan jabduudha. Waan biraatiif dhufe hanga dhumatti nu gintura. Viidiyoo like, share godhaa. Namoonni gartee suuraa subscribe godhin. Subscribe godhaatii mataa, guys, I love you. Garuu viidiyoon kun arraan tana waan jabaadha jechuudha. Waan jabaadha, waan jabaan isin qabu dhufe jechuudha. Waan khayriiti. Anaa gartee dheengadda Saidoo fi Rooza isaanii gartee egaa waan biraa keessa galanii jiranii, namoonni gartee quba qabdan quba qabdan jechuudha. Roozaanis gartee Clorox yookaan barkiina Saidoon na fuudhu qabaa waan biraa jettee Clorox dhugdee, Saidoon illee gartee almuhim gaa inninis Clorox dhuga jira jechuudha. Barkiina akka gartee afaan warra biyya keenyaatti barkiina jedhaniin. Barkiinaan barana biyya keenyatti baay'ee qaalee jira. Baay'ee qaalee jira. Namni gartee xiqqishuma gartee yoo nama walitti yoo ta'e khalas karuma barakina fiiga, karuma gartee Clorox fiiga. Ajaa'iba. Anama dhiira gartee Clorox dhugdu, barakina dhugdu awwal marra kunoo kan sababa kiyya jechuudha. Kan nadhiyoo nama nadhiyoodha jechuudha. Kunoo Saidoon arkee jechuudha. Akka gartee Roozaan garaa laaffattuuf san godhe hin beekne, garuu walumaa galatti arraan tana wanni gartee isa qabadhe dhufe waan biraati. Guys. Waa'ee gartee Saidootii fi Roozaadha guyyaa biraa isiniif haasawa. Anis Adaamaan deemaa jee Adaamaan hin deemne. Sababni gartee Adaamaa hin deemneef maaliif? Akkuma beektan gaa ijoollee teenya jechuudha, taniin Masuudii fi Muhaajir, ijoollee yeroo dabre gartee yuutuubii banee fi jabaadhaa jee karra kaa'ee walitti bu'anitti wal lolaa turan jechuudha. Ni jira gaa namni guddaan gartee wal bu'aa, ijoolleen gamal gaa waanuma xiqqoo irratti gartee walitti bu'anii, Masuud xiqqishoo gartee waan biraa keessa bu'ee obboleessi xiqqaa isaallee gartee tumee, Muhaajirillee gartee tumee, mucaan akkuma oowwee ja'aniiti dawalanii boo kottu mucaan irraa qabii, mucaan gartee afran kutee dalagaa nu kutee, kunoo gabbaa fi gala nu dhorkee jira, booda gartee fifuu namnummaan gartee dheekka waan goone ja'anii dawalanii jechuudha. Ana gartee Adaamaan deema jee. Akkasitti Saidoo faa silaafuu isaan nama guddaadha. Humaan ta'an jee humaan ta'an jee dubbii Saidoo faa gartee boodumatti laaftumatti wanni jee Adaamaa irraa ol osoo Adaamaa deemaa jiru deebi'ee jechuudha. Waa'ee Saidoo fi Roozaa isin irra gaabsa. Saidoo fi Roozaan manatti waliin galan. Roozaan mana Saidoo galtee wajjin fataa jechuu galtee fi dhiiste hin beekne. Rabbi haa beeku. Namni tokko gaa intala shamaraa gartee manatti sii galte maal gootaree waan biraati jechuudha. Almuhim waan jiru gaa zannee baduun gaarii miti. Tana gartee yeroo biraatiin gartee bal'inaan gartee isin qaba dhiyaasaa jechuudha. Ammallee waan biraa jira. Ani ammallee waan haaraan is qaba. Sumayyaallee gartee bakka isiin mana isiin kireeffatee jirtu dhibbaan dhibbatti irra ga'een jira. Takka tana waa'ee kana asuma golomnaa jechuudha. Masuud abbaa isaa gartee namatu waatti godhe jedhanii daawwannummaan gartee Masuud mataa shir godhee gartee nama walitti buusuu waan gartee maatiin waan gartee maatiin isaa duubaa gartee rakkina keessa jiranii fi xiqqisho gartee mucaan dhiphina sammuu keessa galee ifiillee gartee nama walitti bu'aa ture. Waan san gartee qabee gaafannaan akkanaa gartee abbaa kiyya gartee baay'ee dhukkubaa maal maal jee, sanafuu anis illee gartee viidiyoo isarraa waraabe gara yuutuubii yaasuu birraa isa lammaffaratti gadhiisan jira jechuudha. Warri gartee daawwatan daawwatan jirtanii, warri immoo gartee hin daawwatin asirratti hanga tokko isiniif hin gadhiisa, irra galatii daawwadhaadha. Namoonni gartee isa gargaaru barbaadan, please, abbaa isaa gartee sirii jalatti godhanii jechuudha. Hedduu dhukkubaa jira. Dhukkuba gartee waggaa dheeraati gaa. Uummanni biyya keenyaa kuni, keessattuu gartee warri baadiyyaa kuni baay'ee ol galafata jira. Uummanni biyya keenya dhugumatti Rabbiin sodaatu. Takka waliif rahmatan godhu, wajjin nyaatee wajjin dhugee, guddina guddina gartee waliin fedhanii bakka haala hamaa keessa jiraachuu dhugumatti kan gartee nama gartee gabbu'ee magaalaa fi baadiyyaa keessa gabbu'ee deemee argaa jechuudha. An amma yeroon gartee deddeemuu ilaalaa jechuudha. Irra baay'ee baadiyyaa tana, irra baay'ee gartee karaa baadiyyaa kanaa fi magaalaa xiqqoo deemte maraataan dachii tana guutee jira. Siboo maali, uummanni kun maal ta'e? Bara waa wal godhanii. Bar namni kun duraan bar nama jabaa akkam ture? Dukkaana qaba, suuqii qaba, makiina qaba, kun ammaan tana akkana ta'e, maraatee akkana ta'e, maaltu kana godhe? Warra wajjin gartee jiraatu jechuudha. Yookaan warra maatiidhaan tokko ta'a, yookaan saahibuma ta'a, yookaan maal ta'a. Uummanni keenya, astaghfirullah, akkanaan akkanaani Rabbirraa rahmata eeggannaa jechuudha. Wallaahi waan nama ajaa'ibaati. Hedduu ulfaataadha jechuudha. Namni keenya miqqanyummaan biyya tana jirtu ani nin ajaa'ibe. Wallaahi wallaahi ajaa'ibe. Gaaf tokko maqaa isinitti himu magaalaa wayii deemen ture. Magaalaa wayii deemen ture. Asirraa baheetiin fagaadhee Gargaarsa wayii nama wajjin namni wayii gargaarsa sana wajjin kan isaa deemee ture jechuudha. Magaalaa san osumaan taa'utiin irra baay'een bakkaa sanii maraata qofa. Siboo maali uummanni kun maali maaltu kana ta'e? Bara kana bara sirii wal godhanii bara kana kana ta'e numaan gaafadha kana ta'e laa ilaaha illallah. Sheeticha wajjin deemnu bara uummanni biyya keenyaa kun jee yoo gartee rabbumaan gartee rahmata nuu godhe malee silaa gartee akka keenyaatiin balaa hamtuu nu bu'aa jee. Niin ajaa'iba jechuudha. Kana gartee akkuma gorsa tiin isiniif gadhiise isiniif kaase malee ani waan biraatti illee miti, garuu rabbi sodaadhaadhaa, wal gorfadhaadhaa, wal eeggadhaa, yaa wal eeggadhaa, wal eeggadhaa. Rabbummaan gartee uummata keenya garaa waliif haa laaffisu malee ka uummanni keenya ka gartee ollaadhaa, ka gartee wajjin dhalattu, ka gartee wajjin jiraattu, ka akkana wal godhu si jiru gartee lubbuudhaan gartee sin balleessine, garuu akkuma gartee nama gartee ifiin haasa'utti waggaa gartee jireenya keessa si baasan hedduu ulfaata. Ka gartee kan kee kana si godhu hambaa maal gaafata gaa. Garuu waan ajaa'ibaati. Hundaafuu isin dheeressu, abbaa Masuud siirii jalatti godhanii waggaa 10f kunoo akkanumatti gaa maatii keessaa galee maatii keessaa qophatti bee jira naan jee Masuudii. Saniif baay'ee rifadhe. Dhugumatti ijoolleen baay'ee nama rifachiifti. Isinis kunoo viidiyoon kana hanga dhuma daawwadhaatii waan dandeessan gargaaraadha. Namni gartee immoo ilmi waa'ee gama sirii hiikutti gartee ilmi qabdan, dandeettii qabdan, rabbi isin fedha jechuudha. Dawwalaa fi bilbilleen kun asirra jira. Dawwalaa fi maaloo gargaara gargaara. Inshallah rabbiin gartee xiqqoo baastan keessa guddoo isin haa buusu. Beekumsa xiqqaa qabdan keessa gartee rabbiin barakaa isin haa gartee isiniif haa guddisu, isiniif haa dabalu. Isinin jaa galatoon fudhadhaa. Hanga dhumatti viidiyoo daawwadhaatii gargaara guys. I love you. Assalamu alaikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Yaasuu Birraa hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya rabbii isin bira galatu. Guys, arraan ta'e waan jabduu na fidee jechuudha. Waan jabduu na fidee ijoollee tana. Kunis obboleessa Masuudii. Kun ammoo muhaajiri ni beektan gaa. Namni beekan ni beektan, namni beekan ni bartan ammaan tana. Waan deemaa jiru muhaajirii fi Masuu gidduutti gartee waan hamaa deemaa jira. Anis gartee dalagaa fi busy ta'ee isaanii gartee wal tumuu isaanii gartee maal ta'u namni illee gartee maaliif ijoollee tana wal dhiistaa, maaliif gartee itti callistaa naan jedhani. Muhaajirilleen gartee yeroo lama sadii dawwalee natti hime. Arraan tana immoo waan jiru gartee ifaan ifatti jechuudha. Isiniif qabanna jirra. Maaliif gartee Masuudilleen gartee kanatti isa gartee kanatti kanama gartee oowwii wayiitti jiru isa godhu wajjin kan garu ta'a. Ammaan tana Saadiq obboleessa Masuud as jira. Muhaajiras jira. Isaan kana yaametiin qabee dhufee as jiran jechuudha. Masuud immoo dawwaleef jira. Dhufaa jiranis. Maaliif akka kaleessa dawwaleef hin ture. Kalee naan dhufne jechuudha. Arraan tana immoo dirqama gartee dhufne yaa weela kan jeen. Anaaf ati hin jeeni. Masuud amma dhufaa jira. Walumaa galatti. Salaam jimme. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhaajir. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoonni Yaasuu Birraa hundinuu bakkuma jirtan nageenyi rabbi isiniif haa ta'u jecha. Har'a yeroo dheeraa booda Iyyaasuudhaan wal agarree jechuudha. Iyyaasuunis dalagaadhaaf busy ta'e haga irraa nu bira hin dhufne jechuudha. Har'a immoo kalees dawwaleefiitiin kalee irraaf mijaa'u naan jee har'a immoo nu dhufee jira. Waan naaf Masuud gidduu deemaa jiru kana gaa Masuudis faagaa nu bahee beektaa. Osoo wanni biraa nu gidduutti hin uumamne akka laaftumatti nu gidduu laalu jeetiin dawwaleefi ture. Har'a kunoo nuuf dhufee jira, mee waan jiru kanuma wajjin laallu ta'a. Masuudiin sababni isin wal loltanii maali? Tokkoffaarratti akkana jiru. Mucaan ammaan tana si bira jira moo moo bakka biraatti ma qabdee fide san? Mucaan na bira jira. Guyyaa 2 mokkona ga'e na biraawi. Mucaan gaa isaa karaa biyyaatiin deema jiru qabeetiin if bira qabee. Masuud ammoo rabshaan irraa hin dhaabne, maaliif mucaa na biraa oofta jedhee rabshaan immoo godhu jira. Hattaa uleenis na dha'ee jira jechuudha. Kana hunda calliseetumaanan mucaa kana gadi hin dhiisu karaa biyyaa, mucaan kun xiqqaadha, karattu waan ni taha. Yoo galchuu taa'es hattaa Iyyaasu wal mari'anneetuma karaa seeraatiin makiinarra keenya gaggeessina malee akkanuma karaarra gadi hin dhiifnu mucaa kana akka Masuud ilaallee jeetiin if bira qabee jechuudha. If bira qabee immoo Masuud ammoo halkanii guyyaa na barbaada. Bootaa dalagaati jettis dhufee na dhehe. Garuu bootaa nama biraa bira anaa dhaqee taa'ullee achi dhaqee uleedhaan ulee maxaragaa irra cabse jechuudha dugda kanarratti. San hunda calliseetumaan mucaan dhiifne jechuudha. Maaliif mucaan anis if bira ari'ee inni isaatti lolu jira, akka nama sammuun fayyaa hin qabnee jira. Bakka nageenya inni nagaa miti yaada ijoottiin fudhe, bakkaan. Lolaa miti wanni isa akkana godha. Sammummaan isaatuu nagaa qabdi yaada jiru jeetiin mucaa. Yoo inni fayyaa qabaachuu baate akka isaan laalu jeetiin mucaa if bira qabe jechuudha. If bira yaamee if bira teessisee na wajjin jira guyyaan gahan. Okay. Masuud. Ani duraan gartee kanatti mucaa kanatti gartee oowwaan seenan nama nagaatiin see. Masuuqoo durumarraa akkana moo moo guyyuma keessaa waan kana fide? Haguma ammoo haguma dhiyoo arge akkana ta'e. Mana duraan Haguma duraan gaafuu wal lolte san muhaajiriin yuutuufarra. Duraan nagoo qabaa? Dura duraan nagaa qaba. Achirra as dhiyoo tana jammar gamooni. Kana maaltu akkas godhe? Kana Dhis. masuus isa isa dhahe? Muhaajirillee wal lole. Achi muhaajirillee wanni irra qorte hara irra qorte. Achirra Muka irra cabse? Muka irra cabse. Achirra achi wal loltee namni addaan baase. Achi maaliif dhufte koo jedhee anallee na darbe. Ajaa'ibuma rabbiiti. Achi na darbee anallee amma amma na garree amma muhaajir bira jira yoo. Namni tokko gartee yoo gartee oowwaa ta'ee harkaan kasi figu ta'e keessattuu gartee hiriyaa ta'e wajjin wal qixxatuu hin qabdu. Gartee suutumatti gartee ragaattee qalbii fayyaa qabduun sammuu gartee fayyaa qabduun suutumatti gartee akkanatti si gabbaa gootaa jechuudha. Silaasoo gartee yeroo inni yeroo mosuu gartee akkasi fiigee dhahu sani yookaan immoo gartee waa godhu sani innillee gartee fiigee haa dhahu ta'e dubbiin jabduudha jechuudha oogute jechuudha. Gaarii miti. Egaa san ani itti dhufee naan bakka yoo osoo naa wal dhaballee asiin waliin lolle bakka asiin waliin lolle waliin teennee dalaganna waan rabbi nuu riske yoo kophee lamaa sadii illee nu dhufte waliin dalaganna. Muhaajir siin jee. Ee muhaajiri jedhe. Yoo kopheen waan dhufe riskii walumaan nyaanna yoo daaboo takka arganne wal addamaan fudhanna. Okay, okay, mashallah. Ay, akkana ilaal. Kuni qalbii qabaachuu irraa beekadhu. Qalbii qabaachuu irraa magaalaa seenaan kalas yaa'ee irraa bilisa ta'u. Dalagaaf biyyaa baate, dalagaaf gartee magaalaa seente, saniifuu gartee dalagattee kalas if jijjiiruu. Nama gartee sitaan jijjiiruu maatii kee jijjiiruudha malee waa'ee yaa'ee keessa galuun gaarii hin qabu. Gaarii gaarii miti. Yoo na harka jinni itti kaabee. Laa jennee dhisi. Isa agarraan jin watti kaati waan hin Laa laa dhisi dhisi. Sumarraa mun shakkaanii taa'im Seexana jira. bal'oo hedduu dhufa. Mukaa citarra utaalaa deema. Ay, sarafin qabu waay. Ni cafee nami. Hin sodaatin. Har'a pushaappii yoo hedhe mataadhaan dha mataan godha pushaappii. Yoo tokko maraata ta'e wajjin maraatuun gaarii miti. Namni gartee jijjiiramuudhaan fedha jiru nama wajjin wal bu'uun faayidaa hin qabu. Hin qabu. Eh? Hin qabu. Namni ammaan tana gartee yoo ta'e illee gartee lola harkaa osoo hin taane lola sammuu. Kalas. Sana malee harkaan nama fiiguun Hin taatu. hafee jira. Waan duru faashina duri. Mana keessa gartee yoo dhiphinni wayii jiraatee yoo gartee maazarii faazarii wanni takka takka gartee yoo gartee isa duubaan gartee keessa dhiphisu jiraate isa rakkisu jiraate silaafuu jaartii qabate jaartiin gartee duubaan waxartu caanaan jabaa yoo duubaan jiraate maybe oowwitti dhufuu danda'a. Rakkinni jira na fakkaata. Rakkina jira? Rakkina kam? Rakkina kam? Bilbila hin kaasu garuu maal ta'e? Maraafuu inni hin dhufa. Guys, tana hunda gaa. Halo? Masuu maa maa turte seeqa jirami? Eessa jirtame? Yalla keessa ol deema ol deema ol deema ol deema ol deema. Ayyee ol deema ayyee bakkuma ol deema ayyee bishaan bira ol deema. Kottu haakama keessa na kottu ayyee mataa si dhukkubsu rakkoon qabu kottu. Haakimii dhayite. Haakama dhayita kottu. Dhufaa jira guys mataan dhukkuba jedhe namatu hanga inni dhufu akkana deemna kottame. Kottu akkana deemna. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa miti. Nagaa. Jirtaa? Jira. Siba masuud masuud mudur sana immoo khabarate hoo? Anu. Salaam jeen. Eh? Anu gungane. Kana mudur sana immoo khabarate hoo? Masuud hoggaa gartee na duubaan jiru khabira. Hoggaa na bira dhufe immoo khabira. Maali hoo? Lakki tokko cima. Eh? Tokko cima. Maal nagaami? Nagaa alhamdulillah. Si dhukkubaa? Dhukkuba si qabee? Ana osoo hin taane. Rabbiin garuu immoo waan dadhabin qabu. Akkasimi? Rabbi waan dadhabin qabaa? Hin qabu jechuudha. Danda'aadha inni. Inni danda'aadha yoomillee jechuudha. Yoomillee hin barbaanne garuu egaa dirqamni dhufe atillee nama Masuudi fidee garuu ani boo akkuma ta'ee iyyuu hin beeku. Faazarii dhukkubaa beektaa? Wallaahi waan kanaan wal qabsiisee. Maal ta'e? Duba yoo dhukkubee haakama geessu dharee. Duba Dhibeen tun tan namni tokko Dandahee geessu jira. Wal kee jirti bar dhibeen tun. Bakka sababa kanaan na dhibdee akka tokko bakka jireenyummaan kunuu na jibbisiisee hagana hunda waa dalagee kan haga yoonaa maatii kiyyarraa yookaan dhibee isaan dhukkuban kana fayyisuu hin dandeenye haga tokko yaalachuu hin dandeenye. Dhukkubni hundinuu qoricha qaba bara. Dhukkubni dhufee jennaan qorichi dhufee jenna. Sigalami? Saniifuu qorichi dhukkubni dhukkuba sukkaara moo dhukkuba gartee Akka waan akkasii. Dullumati moo dhukkuba akkami? Dhukkubni hundinuu qoricha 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 qaba. Akka Kun waan waan gartee yoon qabaadhee yoon dhabee si godhu miti. Miti, wanni waan akka siirii wayii na fakkaatti. Siriidha. Waan akkasii dhagaa yoon dhagaa. Okay. Guys, mee naa fi Masuud waan jiru kaameeraa duubatti haasofne dachaanati hangasuu isin haasaa tole. Ishaayee. Uu, awu maal manatti hima gurbaa yaabboleessu. Maal siriidha jaasa? Almaan hin beeku, akka malee dhukkubaa gaa jalqaba. Akka inni dhukkubu ni beektaati? Hin beeku, akka malee dhukkubaa. Takka akka ijoollee hambaa gammannee hin beeknu. Allah. Gammannee hin beeknu. Allah. Wanni taanee hin beeknu. Ha? Siriidha, sirii jaabara ammaan tana, Allahu akbar. Yaaboo maaluma jetta yaabboleessu? Laa ilaaha illallah. Takka akka ijoollee akka ijoollee hambaa gammannee hin beeknu. Way. Jireenya jireenya akka ijoollee hambaa jiraannee hin beeknu. Hai. Akka ijoollee hambaa jiraannee hin beeknu. Duuba gurbaan kana kana jee namatti himu yaa warri furmaatan dhabu warra kaa namni waanuma namatti himaa Waanuma tokko. xiqqoo nama sodaachisaa miree waan akkasii. Ay, ta'ullee kan dho'isuun qabu akka ture. Diina an amma silaa akkana ta'e qabeetu ni hidha silaa waan akkana akkana ta'uu isaa beeke. Quufumaa tokko godhaan see malee waan akkana tanaan maatii keessaan dhufa jee yaadne beekta. Waan akkasii sanii isaallee akka godhe wanni inni akkana wanni allee himuu sodaadhe hedduutu akkana sodaachise. Hojiilee jibbisiiftee faallisiifte asumarraa bakka. Dhufna jirra. Uummata keenya qaalee dhufna jirra. Masuudiin gartee waan jiru hanga tokkollee natti hima jira. Garuu rakkina kana mee uummanni keenya illee gartee haadha ga'uu kalas ji'aanis itti himan jiraachuu. Gam tokkoon ammoo isiniifis barumsa, gam tokkoon ammoo gartee isinillee gartee waan dandeessan bira dhaabbatanii. Masuude, mee atummaan gartee afaan keetiin akkuma gartee natti himtetti jechuudha. Akkuma gartee natti himtetti wanni kun gartee dhugumaa, Masuud? Wanni ati gartee Wallaahi dhuguma. dhugaadha. Kijiba maalta abbaa kee ka fayyaa qabu fayyaa hin qabu jedhee maalta naa subsiise. Maali beekta Masuud, ani beekta ani waan qabatamaa, waan gartee qabatamaa hin tahin ol baasee nama duratti gartee hin jiru. Abadan. Amma fakkeenyaaf warra gartee real estate mana faan dhufanii maal naan jenna, kootu beeksisa godhan jenna, ani waan gartee itti namannee hin dalaguuf, waan soba, waan gartee uummanni keenya gartee itti nyaadhamu hin dalagu takka ji. Namni gartee sobaan gartee waan kun gartee akka nama waan gartee ana osoo itti hin amanin waan kun gartee akkanaati nu godhisna jenna, hangaan arkee hubadhutti hin godhu jechuun hin gabaasu nu gara gartee social media kan gartee nama biraan hin gahu jechuudha. Garuu ammati waan ta'e kana wanni gartee lolli kun gartee katee fi kun hundinuu gartee cinqatii yookaan dhiphina gartee maatiin kiyya dhukkuban irraa kan ka'een kana godhaa jiran hangatti. Maatiin kiyya immoo abbaa kiyya dhukkubaa namaatu gartee waatti godhe hangatti. Wanni kun dhugumaa Masuud, wallahi jekadhu. Wallaahi Garuu billaahi viidiyoo dhugaadha. silaa Hai. yoo silaa ni fagaate malee abbaan isaa bakka inni jiru fagoodha. Gandi baadiyaan fagoodha sirraayi. Silaa ani qaamaanuu ni dhaqaa jechuudha akka nam tokkotti, garuu tummaan yoo dhugaa taanaan uummata keetti hime jechuudha. Dhaqee deemee bira deemee viidiyoo dalaguu danda'a. Eshi. Jechuun anammaaf haga tokko waa wayii haga xiqqaa tokko waa qopheeffadhe hagasumaan deemee haga danda'urraa irraa haga tokko nama waa hiiku bira geessadhee yaade maal godhadhe haga danda'u yoo insha Allah gara YouTube kiyyaatiin dhiyeessuu iyyuu hin danda'u haga tokko jechuun hin jiraatu. Qabatamaa jechuun waan qabatamaa taanaan. Jechuun ani ol baasullee hin barbaanne, rabbii kiyyatti madhee akkasuma deemuu barbaade, ati amma giddimaan jennaan. Inshallah khayri. Uummata keenya qaalii, amma gaa Masuud gartee kanaan jette jechuudha. Abbaa kiyya baay'ee dhukkubaa. Dhukkubni kun gartee waggaa meeqa ta'e? Gara waggaa 10 xiqqoon kan jira. Dhukkuba gartee dheeraa jechuudha. Waggaa 10 guutuudha. Kana immoo gartee siirii itti godhanii je. Sababa gartee lafatirraa kan ka'e siirii itti godhanii gartee abbaan kiyya yeroo baay'ee gartee dhukkubaa jira. Dhukkubsa dhukkuba ni jira miti irraa qabbanaa itti kaa, irraa qabbanaatti kaa. Kana immoo gartee siirii katti godhe warra gartee lafa gartee wajjin qotuu mire dhifama. Ati beektaa hin beektati? Siirii ta'uu isin akkamitti beektan? Jechuun namni tokko hin jiraa mire, nama lafa waa itti godhame tokko akka tokko hin jiraa mire, akka wanni akka sammuu godhame. Waan akkasii san fa'aa jira. Waan takka takka irraa hiiknee yoon inni nama bira geessinu waan akkasii minaamin nuun jedhanii haga tokko Sirriitti godhame yan. Haga tokko irraa duraan haga tokko irraa goggoonee jirra. Garuu bakka afoo takka xiqqoo wayyaa'ee amma akkuma as deemuun as deemuun itti hammaataa deema. Anis mucaan waan kanatti akkana jira maatii keessa waan akkana jira yoon itti jedhe mucaan kun yaada biraa kee galuun mala. Bakka an tana jechuurra cal jedheetuma akka waan nama mataa likkii hin jirre nama mara xaaree deemuu naa wayya jam jim jedheetuma bakka rabboo kiyya bichaa hojii jiraadheetuma jedheetuma. Isanitti illee nama tokkotti himuu illee hin barbaanne illee ani jechuun eegamma dirqama dhufeeti malee ani wallaahi waggaa baay'ee amma namni abbaa isaa fayyaa ta'ee wajjin gammadee jiraata. Ani bakka waan akkasii hinumaa hin jiru. Hin jiraa mire gammachuu abbaa hin argine. Jechuun namni atilleen ka gammaddee faa jettee jiraattu. Yoon abbaan kan kee maatiin kee fayyaa qabaate yookaan yoo du'an du'an jettee sabbartee namni maraaree karaan isaa du'umaa mire du'e jettee sabbartee sabrii saniin teetee dalagatta. Hin jiraa namseen odoo jiru garuu akka namaatti yoo jiraachuutti hin jiraatin si dhaga'ama. Waan hedduu waan kanatti akka tokko na godhee jira. Warreen nama Inshallah ufattin khayri. illee Inshallah khayri. Rakkinni gartee laa yoo gartee waan jiru kanatti adda baasanii ifa nama godhanii namilleen gartee si hubatee ka gartee si gargaaru si gargaara. Tayyib ammaan tana inni qullaadha fiigamoo jechuun magaalaa keessa fiigamoo qabamee mana qabamee mana qabamee hidhameeti mana taa'amoo Lakki akkasitti akkas hin taane Mokkamitti finasa taa'etuma mana keessa. Akkanumatti hin jiraa mire akkanumatti koo jechuun akkasii sirri hin jenne bakka suutuma suutan itti hammaataa deemti naan jedhanii naan bakka yeroo an silkii itti kennaa jedhullee silkii hin fuudhu abbi xiqqoo silaa sin dubbisa minaa yoo hin jedhu illee hin barbaadu naan jedhaa bakka na dhibdee bakka. Okay. Okay. Inshallah khair khair. Inshallah khair. Gartee yeroo hunda yoo dhiphina sammuutiin gartee walitti qabatee walitti qabate nama deemu wajjin wal lolaa bakka ifii wajjinis waliin galuu bakka dhaabbatutti bakka isin gartee ni jira mire maaliif keessa isaa gartee dhiphina jiraachuu amma masuudilleen gartee wannummaan gartee lakkaa isa gartee kana godhu waan kana amma gaa himatee jiraachuu rakkinni jiru kanaa jee jira dhugaadha ni yaadaa kanaaf fiigaa achi dhaabbataa nama dhagaama. Masuu keenya inshallah rabbi haa fayyisu. Rabbi haa fayyisu. Jiru addunyaa xiqqoo tana achi gartee namni keenya gartee kanatti wal galaafata jechuudha. Akkanatti wal galaafata. Mee namni gartee yookaan si ajjeesee gartee sin ajjeesne yookaan immoo jiraattee hin jiraanne silaa si ajjeesee irra gaalii bar. Umriin tee guutuu gartee kanatti si balleessuu irra akkatti gartee if hin barre if hin beekne si godhu irra silaa soo gartee suma ajjeesee gartee kaarraa si meesse irra gaarii jechuudha. Namni keenya gartee siirii ta'ee waan gartee garaagaraatiin gartee kanatti wal galaafataa jira jechuudha. Sodaa rabbiin jiru keessu gartee karaa baadiyyaa kana deemte baay'ee ulfaataadha. Baay'ee ulfaataadha. Bakka hundi wanni kuni bakka hundi jira jechuudha. Dhugumatti amma ijoollee tana gartee abbaan isaanii siiriidhaan gartee waggaa 10 guutuu yeroo gartee manatti dhiphatee mana galee jechuudha. Ijoolleen tun gartee akkuma gartee afaan isaanii dhageessanii nuti gartee takkaa gartee abbaa keenya wajjin gartee gammannee hin beeknu wajjin gartee gatteenyee fataa jennee hin beeknu jenna. Dhugatti baay'ee nama dhagama. Baay'ee nama dhagama. Baay'ee nama dhagama. Qalbii nama cabsaa jechuudha. Amma inni kun mucaan kun yoo xiqqaate mee waggaa 12 15 keessa 13 tayyib meela. Amma inni eega gartee dhukkubee jiru abbaan isaanii kun waggaa 10 guute jedha. Kudhanimi? Kanaaf aboo rabbi sodaadhaa uummata keenya. Uummata keenya rabbi sodaadhaa fi wal eeggadhaadha. Amma garteen human jiru. Tayyib ammaan tana ishee abbaa keenya namni ammaan tana maal akka godhan siif feete uummanni gartee maal akka sirgaaru feetame. Tayyib tokkoffaa ani gartee dalagee isa gartee yaalaa yaaluu dadhabeen jiraati. Kana si yaachisee jira. Akkasimi lamaffaadha inshallah rabbi akka si fayyisu du'aa gartee haa si godhanii inshallah rabbiin gartee haa fayyisu. Bakka yaalaa bakka sheekootii qoricha kanan bira hin geessine waa'ee gartee sirii warra wallaan bira hin geessine. Amma geessuuf deemu deemaa iyyuu bara amma. Amma guyyaa garuu guyyaa hin godhanne. Bakka garuu birriilleen warreen akkasitti dalagadhee lafaa qabu kan akkasitti yaaladhuulleen hin jirtu. Garuu inshallah alhamdulillah wanni maraa bare keeyri maafi sunillee ni dabarti waan ani garuu Inshallah. Inshallah khalas khayri rabbi haa fayyisu. Ammaan tana uummanni keenya uummata keenya qaali waan dandeessaniin gartee qarshii 10 maan taane 100 maan taane 1000 maan taane waan dandeessaniin gartee gargaara. Dhugumatti wanni kun dhugaa ta'uu isaallee gartee anis deemee gartee qaamaan naannoo san gartee hanga gartee ganda isaanii hanga gartee arsii ilaallee dhaquu baadhu dhaquullee yoo inni dhaqa jeen hin sobe ani dhaqan finfinne keessa gartee gadi hin bahu Adaamaa finfinne keessa gadi hin bahu inni gartee kan finfinnee dhufu ta'e yoo gartee Adaamaa kan dhufu ta'e anuu gartee qaamaan isiniif dhaqee isiniif waraabaa jechuudha. Garuu Ani akka yaada beektaa? Sheetii tokko jira beektaa Adaamaa jira. Adaamaa jira. Ishi. Sheetichallee xiqqoo silkiillee wal dubbisne. Ishi. Isa sani fiduu fedhee isa santu beektaa akka tokko inni jedha. Isa san bira geessa jedhee yaadu jira inshaallah. Inshallah kalas rabbi haa fayyisu. Anilleen gartee taraatti aantu viidiyoo isiniif waraabaa bira dhaqee abbaa isaanii jechuudha bira dhaqee isin waraabaa. Amma garuu hangama kiyyaan gartee waan hin gargaara ni gargaara. Isinis waan dandeessaniin gargaara. Akaawuntii kan kee kan mataa keetii yookaan ammoo kasaa obboleessa keetii jechuudha. Itti himadhuuti lakkoofsa keetii wajjin gartee haa gargaaranii itti himadhu. Tole rakkinallee atummaan gartee akka dhuunfaa akka mataa keetii jechuudha. Rakkinni gartee abbaa kiyyaa kana kana jetti himadhu. Itti himish. Ayee faamilii faamilii Iyyaasuu hundi keessanuu baga nu jiraattan isin jaallanna isin kabajna isiniin jecha. Wallaahi namni kun yeroo uffatee yookaan diddibatee deemu fayyaalessa fakkaata. Alhamdulillah fayyaalessuma. Garuu hin jiraa miree rakkinni kun gisa nama dhufe hin filatu nama kana hin filatu wallaahi. Okay, akkasii. Akkasii wallaahi hedduu takka na dhiphisiisee maali abbaa kiyya yeroo baay'ee ni dhukkuba. Anis akka ilmaan nama biyya nama tokkotti gammadee jiraachuu fedha. Garuu yooniin abbaan kan keessa irraa dhukkube akka itti gammaddu hin jiru. Hin kijiba malee abbaan fedhe gammaduu hin danda'u. Haa gammadee abbaa fedhe waliin kolfee taphatu malee kolfee taphatee gisas deebi'e waan garaa isaa keessa jiru isattu beeka. Kanaafuu abbaa kiyya yeroo baay'ee narraa dhukkube. Wallaahi akkasii. Akkaawuntii keetti malee 1000. 1000. 1000 65 69 80 29 5. Suud Ahmed. Ahmad. Okay. Akkaawuntiin kan isaati, maqaan kan isaati, maqaan kee Masuud Ahmad jechuudha. Irratti gartee waan dandeessan gargaaradha. Amma gaa muhajiroo atilleen gartee rakkina isaa agartee jechuudha. Saniifuu garaa keessa gartee dhiifama godhii fi waan dandeessu gartee gargaarii dhiifama godhiif. Dhiifama godhiif. Akkanan seene. Dhiifama godhiif. Akkanan dhiifamas. Dhiifama godhiif kalas. Isin obboleeyyanii Mucaa nama nagaa gaafadhu. Kalas. Yoo danda'e yoo danda'e immoo masuu gartee muhaajirtee wajjin adeemu yoo danda'e jechuudha. Yookaan mootummaan gartee akka mala gootaa ishaala gartee waan jiru kana uummata keenya qaalee namni gartee rakkina hin qabne hin jiru. Mana hunda keessa gartee rakkinaa jira. Rakkinuma gartee garagara ta'a malee rakkinuma gartee wal adda ta'a malee namni hundi gartee rakkina keessa mana qabaachuu. Jiruun addunyaadha immoo rakkinaan guutamtuudha. Akkasuma immoo furmaataanis guutamtuudha. Akkasuma immoo gartee jiruun addunyaa koflaan illee gartee guutamtuudha. Waan baay'ee qabdi jiruun addunyaadha. Saniif kofla jira, qabaa jira, bu'aa jira, gaddaa jira, waa hundaa jira. Kana immoo itti beekanii itti amananii jiruu jiraachuun irra bareedaadhaan jaa. Inshallah obboleessa gartee immoo abbaasaa inshallah immoo abbaasaa rabbi haa fayyisu. Du'a godhaa fi waan dandeessaniin gartee akkaawuntii isaa irratti gartee gargaaradha. Isinin jaa ani immoo inshallah waan danda'e qaamaan ammoo dhaqeellee anis isiniif ilaalaa jechuudha viidiyoo isiniif waraaba isin waraaba nagaa naaf tura rabbiin gartee hunda keessanuu jechuudha isin haa eegu nagaa rabbi isin haa godhu nagaa naaf tura. Assalaamu alaikum dhabsa qabdaa? Akkasii wallaahi hedduu takka naa galatooma isiniin jaaladha isiniin kabaja isiniin jedha. Abbaa kiyya kana gartee yeroo dheeraa wajjin rakkadhee yaaluullee gartee waan hin dadhabeecha har'a kalas waan waan jiru waan gartee jiru namni na haa beeku kan danda'u gartee kan gargaaru je'ee jiraachuu saniif anis gartee kalas silaafuu gaa gam tokkoon illee gartee barumsa je'ee isiniif dhiyeesse inshallah kanaaf hadaraa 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 uummata keenya waan dandeessaniin gargaara gargaara hadaraa hadaraa isin jaa inshallah rabbiin gartee xiqqoo baastan keessa guddoo godhee bakka isin haa buusu. Namma haga har'aan tanaa jechuudha. Waan akkanaa nama rifachiisaa tana natti himee hin beeku. Haga irra hojii jiraanne kana takkaa natti hin himne jechuudha. Anuma dhoysee jira anaa jechuudha. Har'a miidiyaa irratti ol baasuu dhiisee haga har'aa mataa hanga hojii jiraanne kana takkaa abbaa kiyya na ilaalu kubajee natti hin himu. Ifuma keessatti dhokateeti bakka madaa tana obsee jira jechuudha mucaan kun. Anamma ana haga har'aan tanaa waanuma biraatiif diina na godhate malee waan maatii keessa rakkina kanaatti dhufe jeetillee hin yaadne ofirraachi. Maaliif hin dhageenye hin shakkinellee. Kanaaf wallaahi baay'ee takka nama dhibaa namni mana manni keessa nagaa hin qabne maal waa nagaa qabaa miti. Waanuma dandeessaniin nu gargaaraadhaan isiniin jaa. Wallaahi hedduu takka bakka anna dhagahame qaamni kiyya wallaahi suukanni na yaasee jira jechuudha rifadhee rifadhe. Baay'ee baay'ee takka hamtuudha rabbi nu haa eegu balaa kanaa tanaa illaa rabbi nu haa baasuun isiniin jaa. Nagaan nuuf tura. Assalaamu alaikum nagaan nuuf tura.